Jirra jechuu kan isaan irra guddaan Naayil Saat irratti. Waadaan ani isinii galu hanamman jirutti hamman lubbuu qabutti abadan abadan wayyaanee haa taatu waahillan isii haa taatu OMN cufsiisu laaffisu qilleensarraa buusuu hin dandeessu. Lama keenya irraayin waan Oromoo eegale. Ama 20f hin deema. Eegan hiriira duraa baase dhumuugaatti. Gaafan ba'ullee Oromoo jeetiin bahe. Hanga irrallee Oromoof hin dalage. Yoon du'ellee akkuma Oromootittin du'a. Oromoof jecha dalaguu kiyyaaf waaniin dalageef har'a du'aan na gaafatte wayyaaneen. Du'aa miti odoo ardii kanarra azaaba nan naqanii hanga ummanni Oromoo bilisummaa isaa argatutti waaniin danda'e hunda nan godha. Yoo an du'e immoo akka Waaqoo Guututti Oromoo kiyya na dhaala, Oromoo tiyya nagaan naa bulaa, gaafiif deebii immoo bal'inaan yeroo biraa itti deebina. Nagaan naa bulaa, isinin jaaladha. Galatoomaa jennaan ammaas hamlee al takkara deebi'aa fi Jawaarii kenna.